yeroo hedduu namoonni hedduun Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam seenaa isaa osoo hin beekin nama akkamii akka ta'e osoo hin beekin eessatti akka dhalate maal akka inni ta'e nama haa ta'u maal haa ta'u isaa osoo adda hin baafatin akkanuma jibbaa waan mee maaliif jibbita jettee yoo gaafatte hin beeku maaliif akka jibbaa jiru so kanarraa walaba ta'een beekeetiin seenee sin jechuu barbaade. Inshallah ofii kitaabota garaagaraa dubbistee gara islaamaa dhufte. Achi booda adeemsi islaamaa dhufuu keetii maal fakkaata akkam ture? Gara islaamummaatti yeroo dhufu gartuu keessaa akka dogongoraatti jedhee waan hin yaadu tokko jira. Seetaappii malee gara bakka murteessee waan kana bakka filannoon qabu yookaan rabbiin hin jiru jechuudha yookaan jahannamiin filattee taa'uudha yoo jannata filattee islaamummaa malee hin jiru. Jaafaraa juutaa keessaa Nahimiyaa kan jedhamu wayii jira beektaa macaafa keessaa boqonnaa 3 yaada dhabeetaa yeroo jalqabaati. Bakka sammuu kootti na olfaate Nahimiyaa boqonnaa 9 bara sanitti namoota dhugaadhaan isa gabbaran. Afaan qulqulluu ta'e tokkoon jedha afaan qulqulluu ta'e tokkoon isa waaqessan ammas guutumaan guututti walitti hidhannoodhaan isa gabbarantu jiranii jedhe. Of ilaalee jennaan nuti seekshinii hedduudha beekte. Seekshinii yeroo siin jedhu firqaa sitti hin fakkaatin. Firqaan islaamummaa keessa jiruu fi seekshiniin amma sitti maal jiru wal adda. Eegalee ati jannatan galtu, tilleen ati jannatan galtu jettee amantaa doktiriinii akkana jedhu hin deemna seekshinii nuti qabna. So tokkummaadhaan walitti hidhachuudhaan afaan tokkoon sigalee pure language jira bar pure language. Uummata rabbii tokkicha gabbaran yoo musliima ta'een alatti addunyaa kanarra kitaaba amantii hedduu dubbisee amantoota hedduu dubbisee sigalee yeroo amantoota hedduu yeroo siin jedhu theologically historically background isaanii dubbisee ilaaleeti. So jarri kun yoo musliima ta'an malee nama biraa ta'uu hin danda'an sigalee hin jiru musliima yoo ta'e malee namni akka afaan tokkoon akka addunyaa kanatti walitti hidhachuudhaan namni rabbii gabbaru rabbii tokko jagabbaru hin jiru. So murtoon koo gara islaamummaa dhaquu yookaan immoo baduudha. Lamaan kana keessaan bahu. Tokko filadhee gara islaamummaa yoon dhaqa jireenyaan argadha. Ani immoo dhuguma jireenya barbaachaaf